Wangeela quban qabdu yaa obboleessu, atiin shubbista. Yoom dhaggeeffatta? Yoom waa dubbista? Dhiira Shubbisuun taate. maali? Shubbisuu jechuun. Yesuus. Waajjeffaa miti. Kanuma hanqaroo baqa. Hanqaroo. Para debo Yesus pasam para debo salika kedunya. Yesus akan menjadi ola masih ber. Barsiisa sagalee kam sitti dubbisa barsiisaan kan kee kana iyya maraatummaa achi dhaqxanii iyyitan. Mee manuma barumsaa tokko dhaqee, mana yuunivarsiitii dhaqee, barsiisaan dhaqee wa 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 yoo jedhe namni maal barata? Maraatummaadha. Mana Amaanu'eelittu namni akkana hin dhawaatu. Waldaa mee deem, waldaa dhaqi guyyaa isa numa iyyuu. Qoy inni Amaanu'el maali? Ummata akkas hin jedhani gurra Amma beeyati, maqaa isaatiin. Anama namatti nama hooyi. Sitti nama dhukkuba. Ibidda jaakketaa ibiddaa si gad lakkisee maayikiroofoonaan sana akka itti iyyan hin argine. Meeyyayyee kana akkam godhan ka akkasitti lallabu, ka akkana akkatti leessaanii kana lallabu maalumaaf guyyaa tokko iddoo milikkita wayitti agarsiise abadan. Ijoolleen kiristaanaa akka keenyarra ijoollee biyya ambaa nyaatanii yoo xiqqaa tana maallaqa meeqa wanna nyaatan jedhu dhugaa rabbi nama boochisu. Rabbas gooftaan. Waajjeffaa miti. Yesuus kana hin dhoorgee bara wangeela irratti. Inni geechuu. Hin kafalta ammas. Amma ati. Akkana kana iyyensa kana tasfaa hin barate. Eessaa nagaan siif haa ta'u, akkam jirtu? Islaama kiristaana jechuun kana eessa? Inni.